harkafuun akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota Prime Media. Prime Media irraa oduu yeroo kanaaf jennee isiniif qabannee dhiyaannee jirra. Oduuliin Hancaalchisaa Gammadaati. Nooliin tura. Jiilli ministeera muummee Dr. Abiy Ahmediin durfamu godina Baaleetti daawwannaa hojii geggeessan. Pireezidaantii naannoo Oromiyaa Obbo Shimallis Abdiisaa dabalatee hooggantoonni mootummaa federaalaa naannolee ministeera muummee duraanii Obbo Haayilemaariyaam Dassaalenyi Itoophiyaatti bakka bu'aa baankii addunyaa Usmaan Diyoon ergama addaa gamtaa Afrikaa fi pireezidaantii duraanii Naayijeeriyaa Olseengoo Obisaanjoo fi qaamoleen biroo godinicha daawwataniiru. Jiilichi hojiilee misooma qonnaa godina Baaleetti hojjetamaa jiru naanna'uun kan daawwatan yoo ta'u, daawwannaa isaanii keessas holqa Soof Umar daawwataniiru. Holqi Soof Umar bakkeewwan seena qabeessaa fi hawwata turizimii ta'an keessaa isa tokkodha. Holqi kun madda turizimii ta'uu isaatiin turistoota baay'een daawwatama. Jiraattonni naannoo sanaa ministeera muummee Dr. Abiy Ahmediin daawwannaa taasisuu isaaniittiin akka gammadan himuun holqa kana caalmatti hawwata gochuuf bu'uuraalee misoomaa kan akka daandii fi ibsaa babal'isuun barbaachisaa ta'uu gaafataniiru. Pireezidaantiin Naayijeeriyaa duraanii Obisaanjoon miidhagina uumamaa holqi kun qabu dinqisiifachuun holqichi kana caalaa misoomuu akka qabu gahee isaanii akka bahatan dubbataniiru. Dhuunfaa isaaniittis doolaara 10,000 gumaachaniiru. Ministeera muummee itti aanaa fi ministeera dhimma alaa Obbo Dammaqaa Mokonnon miseensa mana maree Ameerikaa Trent Keeliin waajjira isaaniitti waliin mari'ataniiru. Obbo Dammaqaan walitti bu'iinsa Itoophiyaa kaabatti uumameen lammiilee miidhamaniif deeggarsa namoomaa dhiyeessuu fi itti gaafatamummaa sarbama mirga namoomaa mirkaneessuu fi nageenya biyyattii itti fufsiisan mirkaneessuuf tarkaanfilee fudhatan irratti ibsa taasisanii jiru. Itoophiyaa daawwachuun dhugaa qabatamaa jiru hubachuu akka danda'an himaniiru. Trent Keeliin wixinee seeraa HR 6600 fi S31999 akka hin deeggarre eeruun mootummaan nageenya diriirsuuf carraaqqii taasisaa jiru akka hordofuu fi wixineewwan seeraa lammiilee Itoophiyaa miidhuu akka hin raggaaniif amantaa qaban Trent ibsaniiru. Itoophiyaatti lammiilee deeggarsa namoomaa barbaadaniif deeggarsa dhiyeessuuf boqonnaa malee hojjetamaa jiraachuu afayyaa'ii mana maree bakka bu'oota uummataa Obbo Taaggasaa Caafoo hubachiisan. Obbo Taaggasaan miseensa koongiraasii Ameerikaa Trent Keelii waliin dhimmoota dippiloomaasii biyyoota lameenii fi dhimmoota waloo garaagaraa irratti mari'ataniiru. Ijjannoo gaarii mootummaan qabatee haalota rakkoo keessatti illee lammiilee kanneeniif hojii deeggarsa dhiyeessuu cimeetti fufuu ibsaniiru. Kutaalee hawaasa eeggumsa seeraa isaan barbaachisu eeggumsa gahaa akka argataniif gama mootummaan hojii seera kabachiisuu xiyyeeffannoon argachaa jiraachuu kaasaniiru. Itoophiyaan nageenyi keessoo ishee fi tokkummaan ishee eegamee akka turtuuf yeroo dhiyoo dura komishinii marii biyyaalessaa hundeeffamuu addeessaniiru. Trent Keeliin gama isaaniin hojiilee gaarii mootummaa Itoophiyaa eegale cimanii akka itti fufaniif fedhii qabaachuu dubbataniiru. Waliigalteewwan mirgoota namoomaa fi seeroonni idil addunyaa Itoophiyaan fudhachuun raggaasiste hundi kan kabajamu ta'uun mootummaan ni mirkaneessa jedhanii amantaa qabaachuun ragaa mana marichaa irraa arganne ni mul'isa. Mootummaan naannoo Oromiyaa daballii gatii simmintoo hir'isuuf dhaabbilee garaagaraa waliin sanada waliigaltee mallatteesse. Mootummaan naannoo Oromiyaa dhaabbilee kanneen akka baankii siinqee fi warshaalee simmintoo waliin hojjechuun qaala'insa gatii simmintoo hir'isuuf sanada waliigaltee mallatteesseera. Dassaaleny Fayyeeraa dabalata qaba. Itoophiyaatti rakkoo qaala'insa gatii simmintoo fi dhiyeessiin xiqqaachuun wal qabatee jiruun ijaarsaaleen hedduun hojii dhaabanii jiru. Hanqinni simmintoo kun akka biyyaatti mul'achaa kan ture sababa daldaltoonni bu'aan mallee argachuuf gatii dabalanii gurguranii fi rakkoo nageenya naannoo warshaalee fi dhiyeessii galteewwan oomisha simmintootti mul'ataniin ta'uun ibsameera. Mootummaan naannoo Oromiyaa baankii siinqee waliin ta'uun dargaggoota hojii dhabeeyyii fi namoota rakkoo nageenyaa irra ga'e 10,000 ol waldaalee 300 keessatti gurmeessuun hojii daldala simmintootti galchuuf haal duree hunda xumuru. Ittaanaan pireezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa Obbo Awwaloo Abdii ibsuun humnootaa fi ejentoota walitti hidhamiinsa gabaa dheeressuun gatii immallee dabaluu fi oomishaalee miliqsuun qaala'insa gatii hammeessan adeemsicha keessaa baasuuf hojjanna jedhan. Hojii raabsaaf gurgurtaa kanaa walqabatee rakkoon jiru daldaltoonni asiin dura fuudhanii yookaan hin dhoosuu yookaan gatii dabalu akka barbaadanitti jechuudha. Namni abbaa kadhaa jedhuun hin jiru halkan tokkotti birrii 100,200,300 dabalaa bulu jechuudha. Kanaaf kun akka hafuu danda'u yeroo ammaa kana waldaalee maaxaa hojii dhabeeyyii yuunivarsiitii irraa bahan ijoollee iyyeeyyii gadi qaamolee sababa garaagaraatiin miidhaan irra ga'e sababa nageenyaatiin sababa hongeetiin sababa buqqaatii garaagaraatiin miidhaan irra ga'e yeroo ammaa kana waldaaleen 300 ol ta'u ijaaramanii qaama seerummaa argatanii oomisha kana fuudhanii akka gurguran godhuuf
kan karoorfame ta'uusaati. Carraa kanaan ammaan booda Oromiyaa keessatti dallaalaan yookaan ejentiin tokko simintoo kuntaala tokko qabatee Oromiyaa keessaan deemee gurguruu kan hin dandeenye ta'uusaati. So oomishaan warri oomishu jira, warri immoo gurguru jira. Jidduu kana keessa galanii gatii hin taane akkuma duratti ilaallisan gatii hin taane warri dabalaa gabaa hammeessaa deeman kana fooyyessuuf qajeeluma waarshaan oomisha ofii oomishee ijoollee magaala irratti hojii dhabeeyyii ijaarre kanatti kan kennu ta'aa jechuudha. Haala gatii geejiba simmintoon wal qabatee jiru irratti ejensiin geejiba Oromiyaa fi qaamonni dhimmichi ilaallatu hundi dirqama isaanirraa eegamu akka ba'atan obbo Awwaluu waamicha dhiyeessaniiru. Geejiba simmintootiin wal qabatee akka rakkoo hin taane asiin dura waldaaleen geejibaa geejibsiisota federaala irratti gurmaa'an jiranii naannoo warshaa immoo warshaan kam ofii qabu jira. Kan Oromiyaa irratti gurmaa'an jiru isaanis dubbifnee mariisifnee hojii kana akka hojjetan walii galamee jira. Raawwii isaa ejensiin geejibaa Oromiyaa. Waajjirri carraa biiroon carraa hojii uumuu Oromiyaa, biiroon daldalaa Oromiyaa fi ministeerri albuudaa fi energii akkasuma warshaaleen asirra deeggarsa gahaa akka nu godhan walii gallee jira. Gatiin isaa taa'ee jira. Kanaaf waldaaleen carraa kanaan kaasiin dura ijaaramanii hojii keessa jiranis as keessatti hammatamanii gatii taa'e kanaan oomisha simintoo kana warshaa irraa fuudhanii bakka itti ajajaman san akka geessan. Biiroon ejensiin geejibaa Oromiyaa hojii barbaachisu hojjetee isaanis mariisisee addaanis qoodamanii jiran. Oromiyaa maappii goonee adda baafnee ejensiin kun simintoo garamitti akka fe'uu danda'u, ejensiin kun magaala kam akka geessuu danda'u adda ba'ee qoqqoodamee kennameefii jira. Kanarrattis ejensiiwwan waldaaleen geejibaa asirratti ijaaramtanis asirratti hirmaachuun akkuma kaleessaa deeggarsaa fi gahee isinirraa eegamu akka baatan carraa kanaan isiniifis ergaa kan dabarsinu ta'uu isaati. Warshaaleen simmintoo sa'aatii 24 hojjechuun oomishaa fi oomishtummaa isaanii dabaluu akka qaban obbo Awwaluu Abdii fi ministeera albuudaa fi inerjii injiinar Taakkala Uumaa ibsa isaaniin hubachiisaniiru. Ministeera albuudaa fi inerjii injiinar Taakkala Uumaa gama isaaniin meeshaaleen dheedhii oomisha warshaalee simmintoof galte ta'an naannoo Oromiyaa keessaa kan argaman waan ta'eef mootummaan naannoo Oromiyaa tarkaanfii akkanaa fudhachuun isaa kan jajjabeeffamudha. Naannoleen biroonis muuxannoo Oromiyaa kana fudhachuun rakkoo oomishaa fi raabsaa simmintootiin wal qabatee mul'atu furuuf hojjechuu akka qaban amaniiru. 75% እና ከዛ በላይ ግብአቶች ከዚህ አካባቢ ስለሆነ የኦሮሚያ ክልላዊ መንግስት ቆርጠኝነት ወሳኝ ኦሚሽ ሲሚንቶፍ ገልቴ ታው ካንደንዳን ከነና ከጭረቻ ዳካፊ ከሰል ሀርክ ቶርባተ ሚሸን ናን ኦሮሚያ ከሳ ካናርገሙ አንቴፍ ሆጂን ሞቱማ ኦሮሚያ ኬላውን በካንቲን ቀምኒ ካሱ ሆጀቻጅሩ ደበሊ ገቲ ሲሚንቶ ሂሪሱ ከሰት ገይወላና ካንቀቡዳ warshaalee humna qaban hunda fayyadamuun oomishuu qabu. Yoo san godhan oomishtummaan ni dabala. Oomisha dabale fayyadamtoota biraan ga'uuf karaan sirriin karaa mootummaa naannoo Oromiyaa filateedha. Naannolee biroos muuxannoo kan hojiirra oolchuu qabu. Naannoo Oromiyaatti waggoottan 10 darbanitti namoonni dhibee busaan qabaman harka 83 hir'achuu biiroon eeggumsa fayyaa Oromiyaa beeksise. Dhibee maariyyee to'achuufis koreen hundaa'ee hojitti galuu hoogganaan biiroo eeggumsa fayyaa Oromiyaa Dr. Mangistuu Baqqalaa himaniiru. Haala dhibeen busaa fi maariyyee ittisuun danda'amu irratti Dr. Mangistuun ibsa kennaniiru. Alamaayyoo Hayilamaariyaam akka itti aanutti dhiyeessa. Waggoottan 10 darbanitti namoonni dhibee busaan qabamanii harka 83 irrachuusaa biiroon eegumsa fayyaa Oromiyaa beekseera. Naannoo Oromiyaatti lafa olii galaa jiru keessaa harka 67 kan ta'uu fi uummanni harka 87 kan ta'u dhibee kanaaf saaxilamadha. Kanaafis xiyyeeffannoo kennuun 2003 hanga 2013 hojiilee hojjetameen agobara miiliyoona 30 kan raabsame yoo ta'u, waggoottan 2 darban ammoo agobara miiliyoona 4 fi tuqaa 5 raabsuun danda'amusa hoogganaan biiroo eegumsa fayyaa Oromiyaa Dr. Mangistuu Baqqalaa ibsaniiru. Biifaa keemikaalaa cimsuu bakka walirmaa mata bookee busaa dhabamsiisuun hojiin bo-qabeessa hojjetameeras jedhan. Wal'aansa bookee busaafis hawaasni hubannoo cimsatee mana yaalaa hatattamaan waan deemaa tureef waggoottan 10 darban harka 83 hir'isuun danda'ameera jedhaniiru. Ammas hojiileen kunniin cimee itti hofaa jedhan. Haa ta'u malee godinaalee kanneen akka Wallagga lixaa, Iluu Abbaa Boorii fi Gujiitti tatamsa'inni bookee busaa haalaan dabalaa jiraa jedhan. Kanaaf ji'oota gannaa kana keessa of eeggannoo fi xiyyeeffannoon hojjechuun akka barbaachisus dhaamaniiru. 73% keessatti yookaan aanaa 200 fi 49 keessatti hojii dhibee busaa dhabamsiisuu eegallee jirra. Jalqaba godina 3 keessatti aanaa 68 keessatti hojii dhibee busaa dhabamsiisuu eegallee turre. Paayilatiin sun bu'aa waan buuseef
gara godinota kuda sadi fi magalota kuda jati oji kana balli sudan yero amma ana le kamno kesa ana percentage 43 oji dibe busa dawam sisu e galle jiraachu kenya kasum barbada cha wallan sadebe busaf digni kenna ma kanjiru antef hawasni kenya arjo madigata isu akkabo fi ogeyoni fayyam qindomen extensioni fayyawlin mana manati tayajela wallan sa kennu akkabanis damani jirum jia darbe kana kesatti tinno mallatto no agarre jijira makillensa wajini walqabate busan lakosisa walka ajira icha bara darbe wajini noga walbragone madallu namonni qabaman gadibo ajira garummo trendini nitin dabala jiro kan hallin nitin dabala jiro galallu jiwottan lamana fankana kesatti baaye dabalu danda kan jedu kana fakkeny afkasu daf wallagalita kesatti tora babbo gambal illo abbawo rakessetti garaguji iddobayetti hala argamen beknen busan dabalawan jiruf kun ofegenno akbar badu kanama tagarsis fakkenyu ma fragada ande garani desudaf anole amman ukamne kessa anale shantami sadi kessetti busan hala ulfatatein mullacha jirachu satifi yero amma yeronani ibsa kanakennu namonni sagaltami sagal sababu saatin siree qabatanii hospitaala keessa ciisanii yaalamaa jiraachuu isaanii kaasuu barbaadaa jecha. Dhibee maariyyee walqabate ibsa kan kennan Dr. Mangistuun Itoophiyaatti shakkamtoota 12 irratti mul'achuu isaa ibsanii jiru. Maariyyeen biyyoota 33 keessattis namoonni hedduu qabamuu isaanii ibsan. Haa ta'u malee dhukkubni Saawud Arabiyaatti mul'atee jira waan ta'eef namoonni shakkamanis biyyoota kanneenirraa kan dhufan akka ta'es dubbatan. Sammuurri namoota kanneenis qorannoof gara Afrikaa kibbaatti akka ergame simaniiru. Maariyyeen vaayirasiin tuttuqqii qaamaa fi dhiigaan kan tamsa'u yoo ta'u mallattoolee ho'ina qaamaa dadhabbii fi qaama caccabsu akkasumas shiiftoo fuula harkaa fi miila irratti ba'uun adda baasuu ni danda'ama jedhaniiru. Sadarkaa naannoo Oromiyaattis dhibee kana to'achuuf koree hooggansa sodaa balaa hundeessuun hojjetamaa akka jirus dubbatanii jiru. Biyya Yuunaayitid Arab Emireetsii keessatti dhibeen kun mul'atee jira waan ta'eef nuummoo biyyoota kana wajjiniin walitti dhufeenya guddaa qabnaa deddeemsa guddaatu jira waan ta'eef kana wal qabatee salphaadhumatti gara biyya keenyatti itti galuu danda'a kan jedhu irraa ka'uudhaan. Imma maariyyee jaldeessa kana kaasuun barbaachisaadha. Shakkamtoonnis biyya keessatti gara 12 gahanii jiru. Kana keessa Oromiyaanis gahee qaba waan ta'eef tokkoffaa maalummaadhumti dhibee kanaa maalii kan jedhu kaasuun gaarii ta'a. Dhibeen kun dhibeedhuma vaayirasiidhaan darbu. Akkuma amma argaa jirru addunyaan weerara adda addaatiin baay'ee dhiibbaa keessa galtee jirti, gaagaamaa jirti. Baay'een isaanii immoo vaayirasiidha. Ramadiin humna qilleensa bahaa hojii qindoomina ajaja bahaa waliin hojjeteen biyya keessaa fi biyya ollaa Somaaliyaatti dirqama bu'aa qabeessa raawwachaa akka jiru beeksise. Humna qilleensa Itoophiyaatti ajaja olaanaa ramaddii humna qilleensa bahaa koloneel Abbaa Abbaa Laggasaa akka himanitti hojii qindoomina ajaja bahaa waliin hojjetaniin biyya keessaa fi biyya ollaa Somaaliyaatti dirqama bu'aa qabeessa raawwachaa jiraachuu dubbatan. Qondaaltota ajaja bahaa waliin karoora waloo baafachuun miidhaa garee shoroor keessa Al-Shabaab qaqqabsiisuun malu fashaleessuun akka danda'ame himaniiru. Ergama kennameef cinaatti qaamolee bulchiinsaa fi nageenya waliin ta'uun naannoo gaanfa Afrikaatti nageenya amansiisaa akka dhufuuf hojjechaa jiraachuus himaniiru. Raayyaa ittisa biyyaa irraa odeeffanne. Jarman marii biyyaalessaa Itoophiyaa deeggaruuf qophii ta'uu Itoophiyaatti ambaasaaddarri Jarman Isteevan Awaar ibsan. Rakkoolee keessoo Itoophiyaatti mul'atan furuuf marii biyyaalessaa barbaachisaa ta'uu ambaasaaddar Isteevan ibsaniiru. Marichi hunda kan hirmaachisee fi hammate ta'uun garagartee jiru mariin furuun waliigaltee biyyaalessaa uumuuf gargaara jedhaniiru. Mariin biyyaalessaa Itoophiyaa rakkoolee bu'uuraa biyyattii hiikuuf filannoo gaarii ta'uu kaasuun Jarmaniif gaafii yoo dhiyaate adeemsa marichaa deeggaruuf qophii ta'uu ibsaniiru. Hariiroon Itoophiyaa fi Jarman cimeetti fufuu fi Itoophiyaan deeggartu taasisimoowwan Jarman ta'uu addeessaniiru. Deeggarsi misoomaa Jarman deeggartu ijoon Itoophiyaa ta'uu fi nageenya waaraa Itoophiyaa kan barbaaddu ta'uu dubbataniiru. Abbootiin qabeenyaa Jarman dameewwan misooma biyyattii garaagaraa irratti hirmaachaa jiraachuus ibsaniiru. Maddi keenya tajaajila oduu Itoophiyaa ture. Itiyoo Teelekoom buufata giddugala barnoota dijitaalaa manneen barnootaa sadarkaa 2.66 foomse. Itiyoo Teelekoom sadarkaa guutuu biyyattiitti pirojektii giddugala barnoota dijitaalaa sadarkaa 2.66 guyyaa har'aa ifoomseera. Yerusaalem Shimallis akkatti aanutti dhiyeessiti.
ኢትዮጵያ ዲጂታል ታቲ ኡሙፍ ሆጅቻ ካንጅሩ ኢትዮ ቴሌኮም ዳሎተ ቴክኖሎጂን ቦሪ ፈሚጃሩ ፈመኒን በሩም ሳገረግራ ከሰት ቡፈታሊ ግዱ ገለበርኖ ተዲጂታላይ ጃሩ ረት ሆጅቻ ጅራቹ ይብሰሚር ከኑሞ ቦሪ ፈቹኒ ስጉያ ሐራ ግዱ ገለበርኖ ተሰደርካ ለመፋ መጋላፊን ፍንከሰት ኢጃርሲሱ ኢገልሲሴጅር ኢትዮ ቴሌኮም ፕሮጀክት ወንድር ቀመለሙማ ባሃቹ ሆጅቻ ጅሩ ከሳቶ ኮከንቴ ማንኒም በርኖታ ፍግዱ ገለ በርኖታ ዲጂታል አይጃሩ ደገንጂዳን ሆጅራዎች ይፍቱን ኦላና ኢትዮ ቴሌኮም አዲ ፍሬዎት ታምሩ በረቱን ማንኒም በርኖታ ቴክኖሎጂን ይወበረተን ጻላት አከምል ካንኒታ አጀጠኒሩ ኩባንያችን ዲጂታል ኢትዮጵያን ኦን እናደርጋለን ሲል አባኒኬኛ ኢትዮጵያ ዲጂታል ታቴ ኡሙፍ ሆጂሌ ቡራ ገራገራ ወጭቻ ቱሬጅራ ካናሞ ኢስን ማሚልቶኒኬኛ ስፔክቱ ኦጂሌ ወጀቻጅሩን አለትገሩ ዳበኒ ኬኛ ዳበተ ኡመታ አከተኤቲ ተጃጅለ ቴሌኮሚ በበልሱን አለቲ ተጃጅለ ኬኛ ሃሩምሱን ዲነግዴ ቢያዴገሩን ምልካይነ ጎንፈቺሱፍ ኦጂሌ ወጀኑ ሄዱ ትጅሩ ከነጭነቲ ዳበኒ ኬኛ ድርቀመ ለሙማ ኢሳባቹፊ ዳሎተረቲ ዋንጉዳ ወጀቻጅራ ዳበኒ ኬኛስ ካንወ ቡሬፈቹን ዳሎተ ዲጂታላን ዴገረሚ ኡሙን በርባችታተው ሁበቹን ኦጂሌ ቡራ ገራገራ ወጅቻጅራ ድድ መገንባት ካልቻልን በጣም አደገኛ ይሆናል ማለት ነው። አዲ ፍሪዮት ይትደበሉኒ ሲቲዮ ቴሌኮም ፕሮጀክት ሆጂ ግዱ ገለመኒን በርኖታ ዲጂታላ ኦሚረት ጀልቀቢ ይትፉፋስ ጀዳን መኒን በሩምሳ ግዱ ገሊ በርኖታ ዲጂታላ ሀረይ ገለመፍኬሳ መኒ በሩምሳ እቴገመናን ቶኮዮታው መነ በርኖታ ከነከሰት ከናንዱ ረረኮ ቡራሚሶማ አንቅኒ ኮምፒውተሮታ ኢንተርኔት ፊ ቡራሊሚሶማ በርኖታ ቢሮ ጅራቹፊ ኩኒስ ስርነበሩ በርሲሱ ከሰት ረኮ ጉዳ ከተይስዱበቱ አንቅኒ ኮምፒውተራ ጅራ አንቅኒ ኢንተርኔት ጅራ ኩኒሞ ኢባ ማድራጌሲ በርቶተ ከና በርኖት አመያቴ በርሲሱዳፍ በርኖት ክታበረቲ በርፈሙ አለቲ አዱኛንኩ ማልከስ ጅሮ ጀኔ ኢላለ በርሲሱዳፊ ኢንተርኔት ረኮ ጉዳ ቱሪ ኩኒሞ አረጋፈዱ ፌስኬ ሰቲ ሁንዳው ኦካኒሞ ዳበትኒ ኩኒ መና ዲጂታል ላይብረሪ ከነ ከሰጠ ሲት ጃሩ ረኮ ከና ኑፉሬ ጀቹድ ረኮ ከነ ፉሩ ዳይሞ በርቶኒ ኬኛስ ሐለ አዱኛ ወጅን ወልዲ ዱካ አዴሙዳፍ በርሲሳንሌ ሐለ አዱኛ አማ ወልታናማ የሮ ቴክኖሎጂ አማ ከናን በረታ በርሲሳ ጅራጅቹድ እጋ አላ በሩ በርሲሱን ከናን ድረቱሬ ሐለ ኮምፒውተራት ዮካንሞ አይሲቲ ሩም ይራወል ቀብሲስኔ ጋፈካፍኑ አንቅኒ ኮምፒውተራኒ ቱሬራ ከናፍ ኢንፎርሜሽን ጋል ያርገቹ አፈከስሞስ አሳይመንት ጋራጋራ ጋፎጀቱ አንቅኒ ኮምፒውተራ ዋንስ ምረቱፍ ኒጅራቱሬ አንቅኒ ኮምፒውተራ ጅቹ የሮ አይሲቲ በረቻቱሬቲ ዱጋልቦቹ ፎቴ ኮምፒውተሩን ጋራጋራ የሮ ሳኒቲ ታያጅለ ነምበር ባን ኑ ፍንከኔ ነን ይጅራ የሮ ካነሙ ቃመት እየት ዋንን ቀምኔ ፍሮን ጀዱ ኮምፒውተሪ ጋን ዋንን ጅሬፍ እነማ ለመሰዲታቴ አሞ መደንዴ ሲፈየደምታ ጀቹ ከራ ኢትዮ ቴሌኮም ገርጋር ሴት ኢትዮ ቴሌኮም ቲም ማለበሩም ሳከኝ የከሰት ዲጂታል ላይብረሪን አባቹን ሳኑ ፋይዳ ጉዳ ቀባ አዱኛን ሐለ ከሚከሰ ከጅርቱ ሐል ሊበሩ በርሲሱ ቢያ ከብራ ከሰ ጅሩ ካን ኢትዮጵያ ብራ ወሊን ቀብደ ከተላልቱ ፊ ኢንፎርሜሽን ይጋለ ሐለበሩም ሳውጂን ካወልቀበት አርጋቱ ሲገርጋራ ኩንሞ ደንዲቲ በርሲሶንስ ተኤ በረቶን ቀበንጭምሱ ብረትስ ገይ ኦላናኒ ቀባ ከናፍ ነምትቶላ ፕሮጀክቲን ኩኒስ መንኔን በርኖታ መጋላፊን ፍንኔ ከሰት አርገመን ኩደ ሰደት ፊ መንኔን በርኖታ ናኑሌ አፍርታም ሰደት ኦፍ ከሰት ከናመት የተው ሂማሜጅር በርኖታ ዲጂታል አከናኒስ በረቶን ኩመቶኮፊ ኩማ አፍርታማፊ ይበሻኒፊ ሰገልተሚጃ ፈየደሞታው ስጀደሜጅር ዳውቱ ተከኛ መሞዱወን መዲና ላራርገን እትጨና ኤርጋ ማዳ አሜሪካ ሃራን አዴም ሰነገኛ ቡሱ ኢትዮጵያ ከገርጋረን ሂማሜ አምባሳደር ማይክ ሃመር ጋንፍ አፍሪካ ኤርጋ ማዳ አሜሪካ ታውን ረመደማኒሩ ዩናይትድ ስቴትስ አዴም ሰነጋ ቡሱ ኢትዮጵያ ትግግፈማጅሩ ዴገሩፍ ኤርጋ ማሃራ ከነሙዴ ጀደሜራ አምባሳደር ማይክ ጋንፍ አፍሪካ ኤርጋ ማዳ አሜሪካ ዱራኒ ዴቪድ ስታርፊልድ በከቡ ዳናከውጀተን ሚኒስቴር ዲማላ አሜሪካ አንቶኒ ቢሊንከን ፉለቱ ጊታሪሳኒ ንብሰኒሩ ማይክ ሃመር ካናዳ ዲሞክራቲክ ሪፐብሊክ ኮንጎ አምባሳደር አሜሪካ ቱረን ሚኒስቴር ዲማላ አሜሪካ አንቶኒ ቢሊንከን ሙደም ኒሃመር አሜሪካን ነገኛፊ በዳዲን ኢትዮጵያ ፍደገርቱ ኩታኖ ቀብዱ ካናጋርሲሲሱ ዳጀደኒሩ ኢትዮጵያንስ ገረናኖ ትግራይ ዲገርሲ ናሞማ ከቀቀቡፊ ጉቱ ቢየቲ ትነገኛ ቡሱፍ ኮሚሽኒ ማሬብያ ለሳውን ደሱን ሆጀቻ ጅራቹ ሸኒ በከማ ፕሬዝዳንት ኢንቱኒዚያ ቦቲ ያከመላ መልቱማ ፊ ሽሩር ከስቶ ታፍዳበቹን ሂመተመ ሸንተም ይቶር በሁጂ ሳኒ ራሪያን ፕሬዝዳንት ቢየቲ ከይሰይድ ሐሳ ቴሌቪዥን ኢንታሰሊን ቃሞሌ ሐቃ ኮፍ ቁልቁልሌሰን ጫራ ሄዱፊ ኦፍ ኤገኖ ከኒኔ ራጀደኒሩ ታርካንፊ ሞቱማ ፉዳቴ ካናን አቦቲ ሴራ ሪያመንከሳ ሆገና ዱራኒ መነመሬ መነሙርቲ ወሊገላ ካንቱራን የሱፍ ቡዛከር ኒያርገሙ
Adole Sadar be Ango kan kabatan Presidenti Said hoggana mana mare mana murti waligala kan bakka buusan jalqaba bara kana yoo ta'u Ango isaanii cimsuuf tumsa taasifamu keessatti kan ramadamu ta'uu himameera. Presidenti Said paarlaamaa Tuunisiyaa kan diigan yoo ta'u ji'a dhufu heera mootummaa irratti murteen ummataa akka kennamu waadaa seenaniiru. Haa ta'u malee paartiileen mormitootaa fi waldaaleen hojjettootaa tarkaanfii Presidenti Said fudhatan mormaa jiraachuu himameera. BBC'tu gabaase. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa oduun Prime Media irraa isin qaqqabaa ture kana fakkaata ture nu daawwachuu keessaniif guddaa isin galateeffachaa qophiileen Prime Media birootti fufuu isaan wajjin yeroo gaarii.